keessatti. وقول الله تعالى. Ammaas jecha Rabbii keenyaa keessatti. ألا إنما طائركم. Alaa, dhageyaa, innamaa xaa'irukum, qoonni keeysan عند الله. Rabbi bira jira. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Akkana jechuun maali maanaansi? Yoo gaariin sii dhuftees si gaarii dalagee sii dhufteedha. Yoo hamtuun si dhufte hoo si hamtuu dalagee si dhufteedha. Kanaaf wanni shimbirroo fi jeedalloo horaaggattoo numan jirreedha maanan. Lalama. Atummaan toltuu eeggadhu, hamtuu ofirraa eegi malee qoonni kee Rabbi bira jiraadha maanan. Walaakin aksarahum, ammoo kanaa jennu malee irra hedduun namaa, laa yaalamuun, waa takka illee hin beeku. وقوله. Amma jecha Rabbii ol ta'een nu dubbatan. قالوا طائركم معكم. Qaaluu, ummanni ergaadhaa ka Iisaan erge sun akka janiin jedhu ummataan, qoonni keessan bar isanumaa hojii jira. Dhuga, qoonni kee bar fannifatteetuma deemtaani. عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم aya. قال. Duuba akka jee. لا عدوى. Dhukkubni fi hin dabruun hin jiru jan. ولا طيرة. Raayininis. ولا هامة. Urungura gachuunis. ولا سفر. Baatii safarraa gachuunis. Safar janiiti nama safarti jan. Baatiin safartun ummata keenya akkana jaa, baatiin waa homaan qabdu, sanyii fa'aan beekaa, dhaloota fa'aan beekaa jechuuf Rabbi nuu kanne malee baatii raaggachuun isin ta'u jechuudha. Urunguu tanaas ni raaggatan gaafa duraa, ruhii nama du'ee maarree maarree janiiti, hogguu isin dhuftee mukarraa huu jettu, nurraa ari'aa, kheyriin dhoytu janii ari'an. Kunis hin jiru jan ergamaan Rabbii lala. Ayaan. أخرجاه. Hadiisa kana Bukaarii Muslimii baafatee. زاد مسلم. Muslimni idee. ولا نوء. Urjiin ولا namaa roobuunis hin jirudha. No'aan urjii takka gamana jira jan. Hogguu isin achi jirtu roobni barana hin jiruu jan ummanni. ولا Sunis hin jirtu jechuu. ولا خول. Gufollaan janis hin jirtu jan. Gufollaa janiiti jinni takka jira. Karaa biyyoolii tana. Nama yaamte, Abdullaa Mahammad jetti. Yoo ati jalaa uwwaatte ni duuta jan. Isin jiraachuun ma jirti, ammoo surraaggachuun hin jirtudha. ولهما. Sheekhiin ibni jira. عن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آية. لا عدوى. Dhukkubni fi hin dabru, yoo Rabbi dabarsanii dabra jechuu bara. Fi hin dabruun hin jiru jetta guba sartulaala. Walaa xeera taraayininis hin jiru. ويعجبني. Alfa altafaa'ulaan na gammachiisa jedhan nabiin. الفعل. Tafaa'ulaan. قال. Qaaluu, ogguu kana ummanni sahabaa. وما الفعل؟ Faaliin kun maalii jedhin. قال. Nabiin Rabbii akka jedhan. الكلمة الطيبة. Jecha gaggaarii dhagayanii. Lalama osuma deemtuutti bishirii yaa bishirii jechuu dhageesse. Awwa, tamaam jette mati tafaa'ula jedhin takkanaa kana. Raaguma bar isiin ayaa. وله. وله. Amma isaaf ni jira. Damiga. ولأبي داود. Abi Daawud ibni jira. بسند صحيح. Sanada tokko an qabneen. عن عقبة. An Uqbata ibn Aamirin. Uqbaa ilma Aamir irraa odeeyse. قال. Akka jee. ذكرت الطيرة. Zukirati xeeratu, raayini kun dubbatameet. عند رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuula biratti. فقال. Nabiin akka jedhan jan. أحسنها. Irra gaarii raagaa. الفعل. Tafaa'ulaa jan. ولا ترد مسلما. Isin karaa muslima karaan deebiftu jan. فإذا رأى أحدكم. Tokkoon keessan hogguu arke. ما يكره. Waan jibbu. فليقل. Aja'u. اللهم لا يأتي بالحسنة. Yaa Rabbi, gaariin hin dhufu illaa anta, si malee. ولا يدفع السيئة إلا أنت. Hamtuun deebisu si malee. ولا حول ولا قوة إلا بك. Heelaa fi quwwaan si malee nam tokko hin taane aja'u. Deefa alladhiini kun. Aya. وعن ابن مسعود مرفوعا. Nabiyyi galchee. الطيرة شرك. Raayinni shirki jallala. الطيرة شرك. Akkana jedhan. وما منا. وما منا أحد, nurraa nam tokko hin taane jedhan. إلا ولكن الله. إلا في قلبي شيء منها, qalbii isaa keessatti shay irraa garraa taate yoo jiraatte malee. يذهبه بالتوكل. ولكن الله, rabbiin akkanaa jennu, يذهبه, shay sun tawakkulmaan deebisa jennamuu waanuma qaba jan qalbii keessa. Amma namni tokko tokko horra magaalaa biramma magaalaa kana waa gurgurtamma nama tokko dhufee amma waa si gaafateetuma deema kan bitin qalbii keessa samaaltumaan na dhufe dura jechuun takka ni jirti. Tokko dhufee immoo masirraa biti maallaqni ganamaan si seena kaa tamaam har'a guyyaan guyyaa maallaqaa jetta bara. Qalbuma tanaa akkas dhawataa bara. Wanni kanaatu nama hunda keessa ima jirti jallala. Ammoo rabbi hirkachuuni wanni akkasii oguu qalbii waan akkasii kaafte ati tawakkulumaan bira kotta jechuudha. Tawakkulumaan seeraa dhabamsee jechuudha maanaan. آية. رواه أبو داود والترمذي والصحاح. آية. وجعل آخره. وجعل أبا داود نقول جعلان كنا ما في ليلان هو كيس جرا أبا داود كذب سنجد دي بلمين كنرا ترمذي دي فنمو ترمذي دي فنمو سخرابو دا إسلا لما. من قول ابن مسعود. جت عبد الله الم مسعود را قد إيه جان كبودا خنن ترمذين. ولأحمد. أحمد ابن جرا. من حديث ابن عمر. أنك بودا خبيما وما منا إلا ولكن الله يذهب بتوكل خنا وما منا الراسكاس. آية. من ردته الطيرة. أحمد ابن جرا حديث أمريرا من ردته الطيرة نمني را إني سديبي عن حاجته. فقد يمر. فقد أشرك. شركي دلقي يجن. قالوا. أقوخنا صابوني. فما كفارة ذلك. دوبا كفاران شركي سني. قال. مالي كفاران جتشو وني نمر راست ترى مالي جني قابتن. أن تقول. ذلك دمير سديبتن أما شرك ديفدا. مال جنبي لا تجتشو رجان. اللهم لا خير إلا خيرك. ولا طير إلا طيرك. ولا إله غيرك. أكن يجتشو رجان. اللهم يا الله لا خير إلا خيرك غاري ننجر تغاري تملي راي ننجر راغ خيملي ولا إله غيرك ربي سمل ننجر جچورا أجل. وله من حديث الفضل. أما سيساب نجرا ابن عباس. ولو أن يبدي فنريرو أحمد ديبسا حديث فضل المباسر. إنما طيرته. راغ جچون جن. ما أمداك. ومسيوفه. أو ردك. تكاو سيديبسا جل لما يوم واسخي سرفني تمام جتة خطة راغو ميسين يومو واسخي سلفاني ديبته راغوما تنكجلو في الرابرو قبادة نمني. فيه مسائل. أتمر بالله.